Isaatittu hooda kormi marrachuuni alagaa nun bittu dirqama taate hidhachuuni. Biyya abbaa isaatitti maali kormi marrachuuni dirqama keenya hidhachuuni. Ati yaa abbaa lafaa maa gurgurta qabiyyeessiif maal tafaa? Ati yaa abbaa lafaa maa gurgurta qabiyyeessiif. Waliin Oromoo karaa nagaa falmani hidhaatti guuraman maal taana? Akkaataa nu namnu nuti maal taana? Kawweenaa falmannu. Waan fala kan abbaa malaa keettoon barcuma Iyyaasuu butee goobanaan bakka awwaalchaa dhabee kallachi haqaan of kalaasoo. Oromiyaa godhan dachee dhiigaa. Hidhadhu garaa. Kaanee maaltu jalqabee dhiisaa. Hidhadhu qawwee. Of dhabanii lafti namaan fiigaa. Hidhadhu garaa. Yoona lugnatu galee ciisaa. Hidhadhu qawwee. Diinqa keetti si hidhuuf deemaa. Hidhadhu garaa. Waqti hafaa jala riphee ciisu. Hidhadhu qawwee. Dhiigaan tiksi dabaree seenaa. Hidhadhu garaa. Diinna abbaaf dhufe ilmoon dhiisu. Hidhadhu qawwee. Hidhadhu garaa. Nuti baramee qaganamne suusiin yoos ilmoo guddifachaa keessaan nu gane maqaa nu himachaa yaa warra abbaa hin himanne jaarraa oliif nu dhaabdan addachaa haaloon hin hafu ni baafanna dachaa. Maal abdattee irbuu gootaa gantee? Eessa abbaa kee? Eessa abbaa kee yaa warra cubbuun nutti maltee? Maal abdattee irbuu gootaa gantee? Eessa abbaa kee? Eessa abbaa kee yaa warra horii saba gantee? Qarri qara muruu tabbii lagan ceetu fakkeessuun nu furuu abshaala obseetu.